Nothing without you. Nothing without you. Amen. Nothing without you. Nothing without you. Nothing without you. Nothing without you. Harra. Hidam koi kame. Hidam koi kame. Yero asi war nama hidam ekana sitta kasi de mal tu ka sitra ga matro. Ilala tu tesla. Mele samal te. Yamir. Bichu sam. Yamir. Hash. Nerko. Narko. Akasa de fa. Bayi to. Bayi. Akasu mata de. Mele ke idama. Sammun ke idama. Bayi. Kallatti ka bitta ta ke sarta. Yoti akas gorte ta dalga sitigale. Namat namat na bedetu koba ke akana maratu. Fayya bana gadem. Rugama. Simjete na am ako nama. Ochi sa demu. Amma timbe turakina si adem samale. Kallatti unduma ni garu abude warunduma wansi garu sammun ke sit chofame. Ofsu wallahi sa gamma chungam. Rawati amma waya larta. Wanti sittun tolle mana ke sabi duru. Sabi chinkar famara kachartu. Wan brai larta. Goftana kai wa eke tibirre kanol kasai. Amen. Addan jurmale amen jira. Amen. Amen hallelujah. Amen hallelujah. Amen hallelujah. Amen hallelujah. Am kogun falada bere. Yes. Falada bere. Nama bira falada bere. Sibira falada bere. Na bira jame male hinarkine. Rufa nama shiaria bosakia. Haragaru sagale andubara. Amen. Marada zawina shiaria bosakia. Sagale andubara. Namni ate jira tamni sagale jira tamya. Amen. Amen hallelujah. Amen hallelujah. Namni ate sagale jira de duran tok arke ol kasi an sagale jira. Amen. Sagale jira. Sagale. Hat. Sagale. Nami chiguni yora de bokonnaka. Sirri. Yora de bokonnaka. Herrebini rafu yutikko. Chufa kesai. Namni tuwa wa egarasa itematutu debi isawara. Debi ani karatu chufu. Debi ani dandin chufu. Gofta ko kannanje. Arka jol gafata. Dula mana mashia dia bos. Kana sagale nasirfe achi sirrapana me. Amen. Amen hallelujah. Amen. Narrapana me raida. Amen hallelujah. Amen. Alarra. Alarra. Ejuro. Alarra. Ejuro. Alarra. Ate. Baname. Narrapana me raida. Narrapana me. Hallelujah. Amen. Arra sirrapana. Amen. Garba kana sirrapana. Amen. Namota baay'eetu namoota si wallaalan bilbila kee wallaalan siinsi wallaalan adaraashaa kee wallaalan garuu bee siinsi wallaalan sammuu keessaa si haqaniiru har'a gooftaan bokke si yaadan. Ameen hallelujah. Si yaadate jedhe gooftaan. Si yaadate jedhe gooftaan. Landa silabana moshia diabosakia. Kallattii hundumaan karaa cufameera. Masmara kamii? Hidhaa keessa amma garuu dhaabana. Amen. Yes, jabana harkaa qarrabani. Amen. Ifteeru gaba. Amen. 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 Inni kaleessa namaan sidide kana booddee sindidu. Amen. Inni kaleessa namaan sidida jiru sun kana booddee sindidu jedhe gooftaan. Siga. Bayi. Yes. Bana mola kamera. Yes. Nama nani anda kami bersisatu. Nama macina milena shani bita itu. Yes. Maka aku wala kita. Yes. Wakai yang mani je maka wakai dua orang je kita. Nama nani uji bersisatu macina milena shani bita itu. Dia itu para bayi lagi waktu berita. Namni na tu fare berita. Gara-gara malah aja sih namni. Isa tu mikanya isa tu dah aja. Mikanya na tu dah isa berita. Karena jadi tahu aku orang aja berita. Nama kan aku abis uji berita. Garuan berada ni anak. Para gap
كل دور بنا جات بيتا ماشي واقعنا ولا لا بيتا برا باي كيف إذا على دوا مدير يس mana keessas يا يتمو hiikameera hojii yettamu tidaariin kee hiikameera ameen dhaggeeffadhu sitti hima yes amma ati jechuun wajjin jirtu jiro wajjin hin jirtu kowaan wajjin kophaa kee jirta yes waaqayyo har'a sagalee ergeera ameen ameen haleluuya ameen haleluuya ameen haleluuya ameen haleluuya maal godhu jechaan jirtu saabii gaa'ila keenaaf maal godhu jettu Rosana Mashia Diabosakia. Goftana Kedi, Harra Sagalia Pidara. Amen, hallelujah. Amen. Sagale nufe. Amen. Ewa ligana sagaleda. Sagale. Sagaleda. Sagale. Amen, hallelujah. Amen. Amen, hallelujah. Amen. Sagale ngafar pulla fana makasa jo. Paraname. Naman kata bitin. Malin kata beta. Sagale dangka. Abenyan kata bitin. Sagale dangka. Sagale ala tiga sirtu sirram pachisa. Amen, hallelujah. Amen. Kaku kabda. Ya. Sekaku mali. Nine. Ya? Lugai. Lugai. Takadu batibeta. Takadu batibeta. Putro kami. Amen. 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 Arra kasi sirrata banam. Amen. Sirrata banam. Amen. Sirrata banam. Amen. Sirrata banam. Amen. Efurra galagali narra banam mere. Narrabanamera. Narrabanamera. Amen. Banam mere kana. Amen. Namni singkabu. Amen. Namni kana bodde darasha ke walla. Amin haleluya. Amen. Ufta ko kay. Jerome yo gitut wana ran si agarsis. Amen. Ila le kefa. Kesi ke kungubatera. Kesi darbe bishan undi di frottu yo abidde tay si kubara. bayi Waaqayyo ke sagale ergera laban si kase. Amen. Amin haleluya. Amen. Sagale ergera laban si kase. Amen. Amma iseni jarsumma te sanitu. yeroo baay'ee Eshi. danda'e Dadab. Dadab. Akka sensi galtu barbaadamu maal barbaadda? akka Namaan keessan irratti isin irratti hojjechiifameera. Digimtii isin irratti hojjechiifame. Yoo isin wanti na dubbatte si biratti waan guddaa ta'a. Yeroo itti wanti na dubbattu ishee biratti waan guddaa ta'a. Arrabni keessan isa biyyi wal qabbaneessu qabbana qabdan. Har'a kaasee jedhe Yesuus har'a bicha geeddareene. Amen. Amen haleluya. Amen. Amen haleluya. Amen. Amma isheen karaa galtu barbaadaatti jaarsummaa barbaadaatti galuudha manatti galuudha. keessa hin jiru keessa hin jiru maaliif adeemsi isheen deemtu karaa biraati bakka Eshi. baay'ee dadhabe rabbi Amen. Sagaleen dhufeera. Isheen nan geeddaraa sin nan geeddaraa. Amen. Warra waa'ee keetti birrii guddaa baasanii qabeenyuma amma lafoota ammarra jirtu dhaaluudhaaf jedhanii ana dhaggeeffadhu dhaaluudhaaf jedhanii birrii namni sii liqeesse yookiis birrii namni sii liqeesse hin turre kanaan ture birrii meeqa mana yaadattu garuu birriin kee waan kee immoo namarra jira. namaa kenneeni yaa barii gaatu jiisanii deebisa Sirratti hojjechiisanii. baruma sana deebisa Hirmatti hojjechiisanii. baruma kiyyaa sanatti ergasii waggaa 17 nama duratti baddisani inni makiinaa akkasii yoo qabu caammaan ittiin fayyadamu qabeetta har'a kana naa wayyecha har'a xiqqoo naa wayye beektaa nan beekurree wallaane beekuma kiyya keessa darbee Darbee sittani maal? Yeroo tokko harka keenyaatu sirrii hin ta'u.
Milla kee kana sirriin ta'u. Yes. Sammuun kee kunis ofiisi ta'a. Akka nama maraateesi ta'a. Waaqayyo har'aa kaasee jireenya kee irraa rukuteera. Ameen haleluuyaa. Ameen haleluuyaa. Gooftaan koo jireenya kee irraa dheera. Narraa hiikameera. Jali amma jiru. Narraa hiikameera. Narraa hiikameera. Haleluuyaa. Sirraa mana kee irraa jireenya kee irraa hiikameera. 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 Haleluuyaa. Insana badaa'e miidhanii garaa koo. Cabsee saboosisee lafee namummaa koo. Narrachinni isinii miisana boosisu. Boqonnaa dhowwee miisana dorsisu. Salkaniif guyyaa deebuu koo. Garaa kooti. Hin beektam yaa Yesuus irruu koo. Atumti naaf guuti. Seesana yaatee lafee koo. Gaayaa bara dheeraa. Hin ga'amicha kootiin erge. Darbuudha ta'eera. Bakkee kolaalanii waa baay'ee dubbatu. Sidaa keessa namaa namni hin dubbatu. Gaayoo facallise hunduma sabaadde. Akka nama abdii hin qabnes fakkaadde. Si eeguun ulfina akka ta'es beeke. Anaafis na darbam jedhee tan si eege. Salkaniif guyyaa deemuu koo. Fedha garaa kooti. Hin beektamu yaa Yesuus irruu koo. Atumti naaf guuti. Cabsee sana yaatee lafee koo. Beekaa callisuun golaana taasise. Awwaayin bafni galaana dhabsiise. Kanas guddaa godhee homaatu lakkaa'u. Waa himuufan jira gaafa naaf bari'u. Har'a waa himta. Har'a ganama kana Waaqayyo waa si himsiisa. Ganama kana Waaqayyo tokko jedhee si jalqabsiisa. Ameen haleluuyaa. Hallelujah, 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 Waaqayyo si maal keetti? እግዚአብሔር ለኔ መልካም ነው። መልካም ነው እግዚአብሔር ለኔ። Jecha guddaadha. Maaliif akkasina akka jettu beektu? Namni si ilaaltan kun, namni amma fuula keessa dura dhaabattu kun tirraafii du'aati. Kan du'arraa haftee. Nama du'arraa hafee dhufee. Ameen haleluuyaa. Maali beektu? Yeroo tokko Waaqayyoon hin kadhanna turre beektu mana namaatti Waaqayyoon kadhannaa ishee
beeku dhabattee fayyaadha yeroo sana. Sirrii moo sirrii miti? Maal ta'a isin fakkaate? Sammuu kee kanattuu xinnoo ishee dhagaan qabannaan fayyaadha itti. Yeroo sana na yaadadha. Dhuguma immoo fayyaadha. Mucaa baatti dugdatti mucaa baatti waggaa sana. Innaa siin qaradhaa innaan baay'eetti hin tolle nan beektu waan taate. Haalli keessa jirus baay'ee ulfaataa waan ta'eef yeroo sana hin beekamu. Kana booddee egaa hin bayinaa. Hin bayinaa. Kana booddee iddoo mana qorichaa guddaatti darbita. Mana qorichaa kanarraa asii naannoo kana hin danda'amu siin jedhaniitu. Hin danda'amu siin jedhanii mana qorichaa guddaatti si geessudha. Eessa dhatti? Guruma hospitaal. Guruma hospitaalii. Achuma maal siin jedhan? የጭንቅላት እጢ Eeyyee. Hiitii sammuu beektu? Hiitii sammuu beektu? Hiitii sammuutti galee haba qaffattu jedhan. Birriin qabdu isumayyuu alatti dabarsina siin jedhudha Waaqayyo yeroo sana. Waaqayyo garuu akka gidduun galaa garuu milkita kan argite. Ameen. Ameen haleluuyaa. Ameen haleluuyaa. Mee akkam ta'e? Isa booda waa dubbadha. ያው አንከና ሰው ደግሞ ታቀዲ ፈናማሪ ፈለስ ሲሳሳ ያው የጭንቅላት እጢ አለብሽ ተባልኩ ማለት ራሴን አሳተኝ ማለት ነው። ራሴ ሳትኩ ልጆቼ ማልተኝቼ ያለው ከዛ በኋላ የጭንቅላት እጢ ነው ተባለ። ጭንቅላት እጢው መውጣት አለበት ተባለ እና ትንሽ ያው ቤተሰቦች ውጪ ስለነበሩ በጣም አታመነ። በቃ ድንገት ነው የኔ ስራ ላይ ያለው ሁሉም ነገር ሰላም ነው ጤና ነው የሚመስለው። እኔም ስለማላውቀው ከይዙ ታሙ ያየ ሰው ምንም ችግር የለውም እየሰራው እንደዛ ይሆናልና በኋላ ላይ በቃ ወደ ውጪ ልወጣ ነው እንደሚታገል የነበረው። እዚህ ደግሞ ግሩም ሆስፒታል ኬዙ ይገኝ እንጂ እዛ ደግሞ መስራት አይችሉም ነበር አልነበራቸውም ሐኪም ጭንቅላት እጢ ኦፕሬሽን የሚያደርግ ማለት ነው። እና በቃ በጣም ከባድ ሆነ። ራሴ አይኔ ተንሸዋል። ሁለቱ አይኔ ማለት ነው ያው ያሳውራል። ይሄ ጭንቅላት እጢ አይኔ ያጠፋል፣ ሰውነት ፓራላይዝ ያደርጋል፣ እስከ ህይወት ድረስ ሊያጠፋ ይችላል። ያው እኔ ጌታ ስለተናገረ ጣልቃ ስለገባልኝ ነው። እግዚአብሔር ስሙ የተባረከ ይሁን። ስናልፈ ነው ነገሮች ቀላል የሚሆንበት። እና በቃ ወደ ውጭ ፕሮሰስ እየተደረገ አሜሪካን ሀገር ወንድሜ ሊወስደኝ እሱ ዶክተር ነው የልብ ሐኪም ነው። እዛ ሊወስደኝ እየሞከረ እኔ እየባሰብኝ ሄደ ኬዙ ማለት ነው። ጭንቅላት እጢው ቀናቶች ባስቆጠሩ እጄ ሼክ ያደርግ ነበረ። አይኖች ተንሸዋል። በቃ ኦልሞስት ልክ እንደ ለምንድን ነው እንደሚታረድ አይነት በቃ ተስፋ ይቆረጥ አብሶሉትሊ ምንም ተስፋ የሌለው ሰው ሆኜ ነበር የሚሄደው። ከልጆቼ መሀል ነው ልጆቼ ወይኔ እናቴ ልጅ ወይ ባለቤቴ ምንም የሌላቸው ናቸው። በሰራተኛ ነው ልጆቼ ትሄድኩት እና በዚህ ሁኔታ እያለ በቃ ሙሉ በሙሉ አይኔ ሊጠፋ ኮሪያ ሆስፒታል እከታተል ነበር። ምናልባት እዛ የሚሰራ ከሆነ ብዬ ማለት ነው። ኮሪያ ሆስፒታል እየሄድን እያለ መንገድ ላይ አይኖቼ ሙሉ በሙሉ በቃ ጨለመብኝ። መንገድ ከባለቤቴ ጋር እየሄድኩ ማለት ነው። ከዛ ቆይ ኢየሱስ አሁን ታስሮ ነበር አይደል? አሁን የእግዚአብሔር ቃል ስንማር እኔም በቃ አይኔ ሊጠፋ መሀል ላይ ቆይ መንገድ ላይ ቆይ ባለቤቴ በቃ ቆይ ቁምል እስኪ አይኔ አሁን ምንም አይታየኝም ብዬ ቆምኩ። በቃ ባለቤቴ በጣም ተጨነቀ። አንቺ አይነት ስውር ሆነሽ ነው ይዤሽ የምሄደው በቃ እዛ አሜሪካ ነው የሚቀር። ምክንያቱም ከጊዜያቶች ተቆጠሩ። አሜሪካን ኤምባሲ ብሎ ነው ቪዛውን ማለት እግዚአብሔር አውቆ ነው ያዘገየው። እግዚአብሔር ትልቅ አምላክ አሜን። አሜሪካ ስለተሄደ አይዳል አሜን። እግዚአብሔር ባለበት ቦታ ላይ ነው በቃ የእግዚአብሔር ቅንና ሐሳብ ነው የሚፈጸመው። እግዚአብሔር መልካም በኋላ ላይ በቃ ኮሪያ ሆስፒታል ሄደን የሚያየው ዶክተር በጣም ተንቀዠቀዠ። አሁን የእግዚአብሔር ፍቃድ እስከሚሆን ድረስ ነው ቀደም ስንማር የነበረው የእግዚአብሔር ቃል የእግዚአብሔር ጊዜ እስከሚመጣ ነው አይደለም። ነገሮችን መከራዎችን ሁሉ የእግዚአብሔር ቃል እስከሚመጣ ነው። ጉብኝቱ እስከሚመጣ ነው ለአብርሃም አሜን አሜን። የእግዚአብሔር ፍቃዱ በመጣበት ቀን ግን ጉብኝት ነው ኃይለኛው ጉብኝት አሜን አሜን አሜን። ኢየሱስ ጌታ ነው። በኋላ ላይ በቃ ኮሪያ ሆስፒታል ዶክተሩ በጣም እንትን አላለ። ሰዎችን እዛ የወንድሜ ሐኪም ጓደኞች ነበሩ እዚህ ያሉ ማለት ነው። አሜሪካን ሲሄዱ የሚገናኙት ዶክተሮች ነበሩ። እሱን አነጋገርኩኝ። እኔ ወንድሜ በቃ እዛ እንደሚሄድ ነው እሱ የሚያስበው። እኔ ደግሞ በቃ ጨርሻለሁ፣ ከባለቤቴ ጋር ጨርሰናል፣ በቃ እዚህ ይሆናል ምንም አትሆኝም ብሎ ባለቤቴ ያሳምነኝ። ዶክተሮቹን አነጋገርኩና በቃ ወስናል። ተነጋገርሻል ከወንድምሽ ጋር? አዎ እኔ አልተነጋገርኩም ከወንድሜ ጋር። ከዛ በኋላ በቃ እዚሁ ይሰራልሻል አሉኝ። ዶክተሮቹን ሳነጋገር የእሱ የወንድሜ ጓደኞች ጥሩ ዶክተር አለ ተባለ። ከዛ በኋላ ዶክተሩን አገናኙ። የጭንቅላት እጢ ኦፕሬሽን የሚያደርገው ማለት ነው። የሚሰራው ጥቁር አንበሳ ነው። በጌታ የሆነ ዶክተር ነው። ጌታ ረድቶኝ ማለት ነው። ዶክተር አባት ይባላል። በጣም እንደ ስሙ አባት የሆነ
አንዳንድ እግዚአብሔር ሰዎች አሉት በዘመናት መካከል መዘመር ብቻ አይደለም፣ ወንጌልን መስራት አይደለም። እዛው እግዚአብሔር ሰዎች አሉት በየቦታው። የጌታ ስም ይባረክ። እዛው ላይ ይህንን ዶክተር አነጋገርኩት። ሄድኩኝ ከይዘን ይዤ ስሄድ በቃ ይሄ በጣም ቀላል ነው። እንግዲህ ተስፋ የቆረጥኩ በቃ በሞትና በምን መካከል ያለው አንድ እርምጃ የቀረኝ ሰው ነኝ። በቃ በተስፋ መቁረጥ ውስጥ ያለው ነበር። በኋላ ላይ በጣም ቀላል ነው አለ ዶክተሩ። አሳመነ። ከዘና ሆስፒታል ነው የጭንቅላት ኦፕሬሽን ለ6 ሰዓት የፈጀ ነው ቀዶ ጥገናው ያካሄዱት። ኢየሱስ ጌታ ነው። አሜን። በፍታ ገለት የፈዳር ከከሰውት ቱማቲ ሃሌሉያ ሃሌሉያ አፋናጋር ነጋር ዋቃ ሲገረቹ በርባዴ ማይኒ ቤታ ማንኒ አትናጋ ነገሩ መነኬረ ዋቱ ቡፈቴታ ዋንታ ጅሬኛ ኬጄ ዋንታ ታኤታ ሰሙ ኬጄ ቁጭን ኩንሞ ሰሙ ኬራ አፌ ገረገደ ሜሰኬ ገረገራ ኬት ገድፋ ዋቀዮ ጎፍተን አከይ ሐራ ካሰ ስራሻ ላይ አሜን አሜን ዋንቲ ለሜስ ጀራ ይደበ ጅሩ ጅራ ይሮዲዮ ግዱት ዋቀዮ ከ ሂኬንጀ ሲዲሰ አሜን ዋንታ ጎፍተን ረቱላማን ጆምታኩ ጆኒ ይከመኩን ዮሚን አንኩን ይከመ ዋንታ ዲጀ ስሪ መስሪ ስሪ ዮሚ ከመገራን ኮ ዲገመድ ዮመኒ ኮ አንኩ ወረካኒ መነኮ ኬሰ ተጋጅልቶ ተስዋመደ ገራን ኮ ዲገመድ ቻንድርቶ ዶራቲያ ቦስ ሰልቬኒያ ቲያ ቦሰከ አሜን አለ አሜን ሎራ ባባ ያ ቦሰከ ላቲያ ያ ቦሰከ ሪላባኒያ ቦሰከ የለቬኒያ ቦሰከ ወንድራ ረኮ ከብገት ነሞኛ ከዱ ፈሪስ ብላ መነከት ገመደኒ መነከት ጎመታኒ ይሰበር ባዳ ገራንከ ይሰበር ባዳ ወቀዮቴ ሐረከ ከራት ባሰረኒ አሜን ኡላማገሰከለ መገያ ሳለ አሜን አሜን አናም ከራም ፔሬና አናም ከራም ባየና አሜን ኢየሱስ ሃሌሉያ ወያ ወቀዮ ጋንድቶት ዮመና ኮ ከሰት አቁሞ ወረካኒ ዮመና ኮ ከሰት ለለንታ ዮመና ኮ ከሰት ገነታንታ ዮመንታ ጀግልቶታ ከገራ አቆት ፍረፍ የገለ መናፎት ኢንን ቀምነስ ኢንን ቀሙስ ዮምኛታ ዋቀዮ ከረጃ ጅርቱ ዋቀዮ ከ ጉያን ሳማ ይከን ገዲሰ አሜን ቶት በቃ ታናስ ከመጣ ኢየሱስ ጌታ አሜን ይከን ገዲሰ ጀዳ ኢየሱስ አሜን ሃሌሉያ አሜን ዋቀዮ ይከን ገዲሰ አሜን ከነቦደ ማን ከጅረኝ ከይ ከማን ገዲገ አሜን አናማሪቡ ኦጃመርቱ ራጅርቱ ገና እንዲስ በቃ አሜን እንዲስ አሜን በከፈን እንዲስታ ኦጅብራ ጀልከ አሜን ዋቀዮ ከራን ሲቲባስ አሜን ከራን ሰና ማምደር ሳቲ በርባድ ትደቴቱ የሮ በርባድ ትደቴቱ አንኬቲ ዋስ አንኬቲ ታንኬ ዋቀዮ ሲባል አሜን አሜን ሰማን ቤታ ሐሮ ዋቀዮ ሚላኬቲ ይከራ ሰሙ ከራ ይከራ አሜን አሜን ሃሌሉያ አሜን ዋቀዮ ሰሙ ከራ ይከራ ሚላኬራ ይከራ አቲና መናጋራ ጋፋት ትከቱሜ ማናኖ መናኬቲ ይከዋ ደርባቱ ጅራ አገፈት እይ ማንኪ አከልጄ ቀም ከዋ ወጀቱ ጅራ ዋቀዮ ከ ኡቱማ ሰዋን ባየ ወጀተኒን ዋየከ ዋ ወጀተ አሜን ዋኤኬቲ ዋነቲ ነሞኒ ባየን አርካሳኛ ፋራከከስ አከብቲ ተቀኖ ከናፈኒ ሂንዱት የኔ ጋቱሬ ሂመራት የኔ ጋቱሬ ሪንሰልበት የኔ ጋቱሬ አለሸኖ ብራቱ ጉድፈ የኔ ጋቱሬ አሞ ገራለ ዋቂ አዲ ሰገነራ ካሰው ቢቆት ትደርፈ ሃሌሉያ ሃሌሉያ ነራይ ከመረዳ ዋቀዮ አላከነ ንብራን ጉድስ ስመቱ ጉድፋተ ደባይ ወለበኒ አሰክራሽ ያደረሰያ ሂብላሪያ ወሰለበሽ ያደረሰያ ሪፋሎቲያ ማሰናል ዋቀዮ ራፊና ወሰያ ሂላ ረመዳንያ ወሰያ ካራት ባሰረ ደባቀዮ ካራት ባሰረ ደባቀዮ አባታ ደባቀዮ ነንገከ ሰረቱ ገከሰ ወሊገላ sumatu guddifate de waqa አሜን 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 ሃሌሉያ አሜን አንስሪቡ ijoolleen kee baay'een turan biyya kana keessa turan waaqayyo karaatti baaseera አሜን አሜን
haleluya. Karaatti baasee na deewa. Ameen haleluya. Sammuu qabu ijoolleen kee kun sammuu qabu baay'ee sammuu qabu. Garuu wanti itti darbatamu jira Waaqayyo akka diigeera. Nan diigede Waaqayyo. Nan diigede Waaqayyo. Nan diigede Waaqayyo. Sumatu guddifata namni kan biraa tokko gidduu galu haadha taate kallattiin barsiifattee barsiifattee guddifatte. Sumatu itti qabbaneeffata sumatti gammada. Ijoollee kee haadha ormaatti hin kennu Waaqayyo. Gooftaa galateeffadhaafi. Haleluya. Looba hadiini bitane dhagaya. Sheekara sababaya. Haleluya. Amen. Waaqayyo ke itti si darbe. Garaan kee raafame. Jawween tokko mondo. Jawween kuni karaa isaa karaa bawarraa keetii dudduuba jira. Dudduuba jira humna waaqeffataati. Humna waaqeffannaa bareeda. Humni kun si gaada ijoollee kee gaada isa iyyuu hin gaada kallattii garaagaraatiin hin gaada. Waaqayyo ke jawween kun manicha keessa bahee hin du'a. Asuma laala. Ameen. Ameen haleluya. Waaqayyo ke baratti fideera. Baratti fideera. Yeroo itti dhufeera. Waaqayyo ke siifi wantichi dingate namoonni baay'een afaan harka isaa irra keetanii akkamitti ta'ee fi'e. Atis akkamitti naa ta'eetta. Waaqayyo waan haaraan godhe. Waa isheetiin Waaqayyoon galateeffadha. Sammuu isaanii eebbiseera. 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 Maqaa Yesuusiin hiikeera. Sammuu isaanii hiikeera. Sammuu isaanii hiikeera. Abidda haa ta'an. Ilaan ajaa'ibsiifattu waa'ee mucaa kanaaf. Waa'ee mucaa kanaaf yeroo dhiyoo gidduutti waa ajaa'ibsiifattu. Waa ajaa'ibsiifattu. Waan tasin eegin tokko ta'a. Ameen haleluya. Asiin kadhadha. Jechaati jette gaafasi isaama namaamiin tokko sin shakkor sin dabalatti galmana gaagaayoko haadha gaaliin qabus fite dhaabachuudhaaf tuqe kaayera nama dhuunfatini kanne marre sinna jaal qabsiise karaa. Nagaa daniya. Nagaa. Barumsa irratti? Barumsa of? Baranne? Barachuu barbaadda? Dhugaa maal barachuu barbaadda? Garuu kan nama dhibu akka ittiin baramne qabaa keessatti ta'a. Wanta si qabeessi akka ittiin si qabeessi hidheeru jira. Sammuu kee hidhee jira. Ati mee Waaqayyoomtu si jiraachifnaan jiraatteerta malee nuyi kee kanaan dura ture Waaqayyoon kee gidduun sii gala. Ila dhaggeeffadhu. Namni mee yeroo mati barachuu jalqabdee kaaftee si hordofaa jiru jira. Amma kan si hordofaa jirtu jira. Waaqayyoon kee sammuu keerra jireenya keerra nan diiga. Waaqayyo mees ji'a sadaffaa keessa balaa akka tasaa si oolcha Waaqayyo. Ji'a sadaffaa isa fuula kana dura jiru balaa konkolaataa akka tasaa namnis lafa sin arginetti asii baatee fiildii walii deemta. Akkuma tasaa carraa wayii si jalqaba. Carrichi siif gammachuu fakkaata. Garuu kan nama dhibu lafeen kee utuu hin argamin ji'a sadaffaa kana keessa sadaffaa jiru kana keessa makiinaa walitti bu'a. Kan nama dhibu makiinaa ergaa walitti bu'e booddee sumatu lafeen kee wallaalama. Waaqayyo akka har'a gidduu sii galeera. Ila ramando sia barashia dia bossa kia lavane a bossa kia dia leventa ila yeroo lama sammuu kee kana irratti hojjechiisaniiru. Sammuu kee kana irratti hojjechiisaniiru. Yeroo itti barachaa turte nama durummaadhaan daftarii sirkaa fuudhu. Hansini bu daftariin sun hin galle. Waan bade sitti fakkaata yaadadhati beektaa. Yeroo barachaa turte yaadadhani. Kanarraa kan ka'e iddoo guddaatti eegamta turte.
carraan kee lama gubateera waaqayyo kee carraa haaraa godhee biyya kana keessa darbadhee si baasa. Ameen. Ani sarata jirutti sinnaasisu ani waaqayyo dhimma sira keessatti immoo darbee nama galataan si godhu biraatii laatooze weena shiyaa diaboosa ki'a wanta itti cannaqama rakkachaa wanta karaa isaa wal alaaltu waaqayyo kee ofii kootiin dhimmichaaf rodhaan ofii kootiin irratti ol ka'a waa'ee kee waan haaraan godha dhugaa jiru bakkeetti baasa ittan sii darba ati keessan galin ani waaqayyo waa'ee keetiin itti darbee hojjedha jedhe. Ameen haleluuyaa. Yaa waa'ee keetiin jedha waaqayyo waan waliin rukutuu qaba waan waliin dhawu qaba waa'ee keetiin waliin jarammoo afaan qabachiisa. Yetta wanta sammuu si caalee yaa sammuun kee adoodha uffattee deemta malee uffachuu kee beekta malee nyaachuu kee beekta malee adoodhaadha wanti hundumtuu bitta sitti galeera wanta wal dhahee jiru tokkotu jira waaqayyo kee tooratti hin deebise. Karaa isaa wanta wallaalte nama gaafattu wanta di wallaalte fira gaafattu wanta di wallaalte namatti himattu wanta di wallaalte waaqayyo kee anuma eegi ani waaqayyo waa'ee keetiin waan haaraan godha. Dhugaa kee akka bakka jaattan bakkee baasa. Siif nan farada na galateeffatta siin jedhe waaqayyo. Hojjedheen jedhe waaqayyo wanticha bakkee baasee gara gola wanticha hojjedheen jedhe waaqayyo dhimmicha hojjedheen jedhe waaqayyo dhimmicha hojjedheen bakkee sii baaseen afaan hin qabachiise ila akkuma ittiin si eeggataa dhufe dhaggeeffadhu sittani kiftatii wayii sirra barbaadaa ta'anii waan tokko iyyuu hin argamu waaqayyo ulfina nan si baase kabajaa isaan matu ulfinaan warruma afaan si qabachiisuuf jedhamtu afaan qabatee de waaqayyo gaaricha tolsi ilaalu ani waa'ee keetii waan ejjatu bakkee baasuun qaba. Namatti himattu wallaalle eetti maddu jenne kana qabnaanis miilla isaa bita isaa wallaalle waaqayyo kee armatu akka godhu ani moonan sirreessa deemaa. Amiin. Siifan qajeelcha. Amiin. Jireenyi nuti jiraatu bita sitti galaa jiru naannoo isaarra jiraachuu barbaaduu filachaa jirtu Rosala vana mashiani himpatu jale waaqayyo. Amen. Amen haleluya. Ganaan ija sitti godha sammuun sitti godha barumsa moo jalqabdu asii godha hin jalqabda tanuutu waa'ee keef ajaa'ibsiifata. Akka jedhe waaqayyo himpatus harka sillaatti iddoo biraatti sin galtu iddoo biraa sin deemtu hinduutu gidduun sii galade waaqayyo. Amen haleluya. Waaqayyo gidduudhaa galeereedha. Gidduun agalee. Hai. Gidduun agalee. Ande sami dubbattani gidduun agalee ya. Hai. Gidduun agalee. Dhugaadha. Maal ta'e? Maal ta'e? Eeyyee. Hin baddu. La dhaggeeffadhu sittan hima. Isa lammaffaa. La gara gabadhu. Akka jedhu. Siistamiidha. Iddootti jirtu si barbaadanii. Iddoo jirtu iyyafatanii lafatti jirtutti dhufanii si fudhachuudhaaf yaalii guddaa gochaa jiru waaqayyo kennu ijanitti jaamsa jiru. Amiin. Noora diaboosa kiyaa bireeshiyaa diaboosa kiyaa hin ta'u gidduun sii gala. Baay'ee cinqamaan jirtu ammatti. Dhugaa. Baay'ee cannaqamaa jirtu. Cannaqamaan jirtu. Biyyi hojjetee itti gammada. Gammadaan jirtu. Biyyi galee boqotu. Boqochaan jirtu. Waaqayyo gidduun sii galee. Biyyatti galuufi sodaa. Biyyumaan dhaqee shaakalaa biyyumaan dhaqee hojii hojjedha jechuudhaafi sodaa guddaa lamayyuu hin bultu. Dhugaama dhugaa miti. Baay'ee bilbilli kee barbaadamaa sin argatan nan. Waaqayyo gaafa isaa dhufan ofii golitti agarsiise. Amen haleluya. Amen haleluya. Yeroo masaan likkise bira gaangale ofii golitti mul'ise. Sini mo'ee ofii koo keessa si dhoksee.
Waaqayyo akka silatan akkam bareeda hidhame xaxame Waaqayyo garuu har'a Amen. Waaqayyo sammuu hojjetu sii kenneetu qabamteerti aktiivi turte bara baay'ee sammuun kee kun aktiivi yeroo amma qabamteeru iddoo durii sana jirtu Waaqayyo irraa kaasee sirraa badee Amen. Gooftaa galateeffadhaaf. Amen. Amen. Obboleessa kooti. Innaa waan tokko kun dhugaatu hin darbeedhaan mucaa obboleessi koo kuni koronaadhaan qabamee ture. Finfinnee hojjeta. Dhugumatti amma Waaqayyo hojjeta dubbachaa ture. Dhugaa Waaqayyooti mana barumsaa jirurraa tokkoffaa ba'a. Si'a tokko lammaffaa ba'ee hin beeku. Garuu saaxilii mana keenya amma jira. Uffata keessa kaa'amee jira. Saaxilii isaa du'eera. Ani baay'ee xiqqoodha. Isa akkasuma xiqqoodha. Badaa sammuu ijoollummaatti na yaadadha. Erga guddannee nutti himanii beekta. Innaa saaxilii mana keenya keessa jira. Saaxiliin kun maali jedheen inni koo du'eera jedhanii reeffa isaatu dhufaa jira waan jedhameef saaxiliin bitameetu lafa jira jedha. Qophaa'eefii jira. Kanaafidha Waaqayyo obsaa du'a oolche obsaa Amen. Innaa durumaa kaasee dhuguma akkama Waaqayyo dubbatu seexanni baay'ee takkataattan ajjeesuudhaaf karoora hin baasne hin jiru. Dhugaa du'ee fayyii bakka sababuma Waaqayyo abbaa qofaadha koo jaallatu jecha mucaan kun fayyaadha nama kanaa ta'een dhaabbataa jira maqaan Waaqayyo Gooftaa galateeffadhaaf. isa darbee kutaa kudhanis yeroo inni baratu akkasuma du'eera jedhameera Yesuusis Waaqayyo ammas gidduu nuuf gale. Kan dubbachuu barbaadu ijooni yeroo darbe koronaan isa qabee ture achi naa dawwalee bakka ani tsaayii koronaan na qabee jira Waaqayyoon naa kadhadhu poozitiividha naan jedhanii naan jedhe. Era maqaa Yesuus Kiristoosiin vaayirasiin nu nyaatu dhiiga keenya hin danda'u numa fayyita siin kadhadhaan jedhe. Dhiiga kee akkasumaan jedhe kanarratti cufee gooftaa Yesuus yoo dhuguma dhiiga keenya keessa jiraate yoo dhuguma dhiigi kee dhiiga obboleessa gootiin keessa jiraate dhaqiiti yaa Waaqayyo abiyya qabuu hin danda'u ati keessaa naa fuudhi. Waaqayyoon kadhadhee footoo isaa fidee dhufe. Footoo gurdiin qaba. Footoo isaa fidee dhufee mee warri footoo fiddanii dhuftanii warri biyyaas haa ta'u eessaas haa ta'u namni iddoo akka kamittuu haa dhukkubsatu garuu footoo isaa qabattanii kan jirtanidha asitti Waaqayyo karaa kee jechuudha. Achi fudhadhee as hin baane ani fuudhee achi hin baanu caaltuun jedheef danda'een dhaabbadhu kunoo dhugaa dhaqana jirti. Footoo murtii kanatti kennee as dhaqiitti kanatti kadhachiisiif jedheeni sana booddee footoo sana irratti kadhatamee fi dawwaleen gaafadhee akkas naan jedhe gaafa tolfinooti naan jedhani mixeetini dawwaleen sitti naan jedhe ishiin jedhe waan tokkoyyuu hin taatu si kadhachiiseen jira induutu tuduutee kanaan dura kana booda homaan taatu Waaqayyo si wajjin jira eeman ana sagaluma abdii kanaan itti dubbadha yeroo kamiyyuu sana booddee dawwalee galgala negatiividha naan jedhe. Hallelujah. Gooftaa galateeffadhaa. Wanti kamiyyuu inni sandaan geessine Waaqayyoon wajjin jira. Waaqa akkasii qabaachuu keessanitti boonaa dhugaa. Innaa bakka inni jirutti dhugaadha. Ittiin ture kotobee lafa sana
ture deddeebi'aa ture inna nagaatiifidha naan jedhanii fayyaa kooti naan jedhee kanaallee dubbadhachaan ture achi booddee kaleessa dhukkubaa naan jedhe kaleessa samas dabalee coggaarraa hunda dhukkubaa achi san kanadha bakka waan taatu nagaa kiddaan waldaa keessa nan dhufa jedheetanii naan jedhe baay'een gammadee bakka si keessaa jedhee inna har'a ganama dhufee gaafa waaqayyoo Hallelujah. Gooftaan galata gashaa. Gooftaan galata. Hallelujah. Harka keessa walittuma gooftaa kana galateeffadhaaf. Namni amma dhukkuba baay'een cinqamaa namni jiru jira. Eshi kottorifadha. Namni bira.